Hashama akka kun akkam nagaa qabdanii jirtanii jaallattoota fi kabajamtoota ilmaan Oromoo kan YouTube reedii maaksa hordoftan akkasuma tan killee dhanti taatan akkam nagaa qabdanii jirtanii isin jechaa birraa iskiskii bum. Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records. Ramadan Mubarak. Yo! Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Akkam nagaa qabdanii jirtanii irra deebi'uudhaan jechaadha. Warroonni YouTube reedii maaksa hordoftan hundi keessanuu nageenyi keenya qilleensa irra bararee isin bira haa gahu jechaa Ramadaan Mubaarak waan kana Ramadaan Kariim akkamii isinii jecha wantoota tokko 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 qabannee dhufnee jirra jechaadha. Har'a haala addaa kana waan bareedaa fi waan nama ajaa'ibsiisu wayii qabannee isin dhufeera. Akkasumas mee ofii isin akkamii nagaa qabdanii jirtanii akkamii fi guyyaa guyyaa qal'achuun halkan halkan furdachuun kun akkamii amma fakkeenyaaf ani jechaadha. Guyyaa guyyaa kiiloo 2 gadi bu'a. Halkan halkan immoo kiiloo 2 saniin deeffadha. Isin galee maaliif guyyaa guyyaa ni beelaha gadi bu'uu waan hin jiru. Anuu hin jiru akkasuma kiiloo 62 iyyuu 62 seerraa iyyuu 60tti hin deebi'a 60 irratti akkasuma taate hin jiruun tun isin galee irraa 99 ol kaati gad deebiti ol kaati gad deebiti. So oduu isinitti baay'isu akkamii fi ramadaanni ana bira alhamdulillahi bareeda jechaan sababa koronaa kana xiqqoo simee barana masgiida taraawiin wanni takka iyyuu hin jiru. So isin birallee akkasuma jedheetiin yaada. Kanaafuu jecha waan asii achi hin tare jechaadha. Hagummaa taate nama fayyaa qabu bisa kunillee hin tara jechaatuma jechaadha. Rabbiin nama nagahaan akka jammaretti nama nagahaan fixu rabbiin nu haa gosu akkasuma nama waggaarraa waggaatti itti deebi'u rabbiin nu haa godhu jechaa du'aa hin jammarree du'aa hin fixachaa. Har'a wanni ajaa'ibaa wayii isinii qabadhee dhufee jira. Innis maali yoo haleettan taate jechaadha nashiidaa bareedduu. Nashiidaa nashiidummaa osoo hin ta'in jechaadha kan ajaa'iba jechaadha. Nashiidaan tun akkamitti akka baatetu na ajaa'iba isin galeeraa jechaadha. Nashiidaa jechaan mucaan kun asin durallee hojjeteera otoo koronaa illee nashiidaa koronaa tokko hojjeteera. San dhageeffadhee baay'ee san dheera sun fa'aa jechaadha. Kana caalaa san ture san iyyuu. Kunis nashiidaa waa'ee ramadaanaatti wal qabatee akkasumas jechaadha. Nashiidummaa osoo hin ta'in as biratti kalaaluu qabdu nu marti kennee jechaadha. Nashiidaan kun hojjetame akkamitti hojjetameedha. Nashiidaan tokko yookaan sirbi tokko yookaan wannummaan tokko tokko wanta hojjetamu istuudiyoo malee hojjetamuu hin danda'u wantoonni akka sirbaa fi wantoonni akka nashiidaa wantoota quraanaa wantoonni akkana akkana kun jechaadha. So garuu inni isoo istuudiyoo takka hin fayyadamin, isoo piyaanoo takka hin fayyadamin, isoo maayikiraafoona tokko hin fayyadamin, isoo wannuma takka hin fayyadamin ofumaa isaati isoo mallaqa saantimii takka itti hin baasin nashiidaa bareedduu hojjeteen nu dhiyeessee jira. Eenyummaa isaa isinitti hin himaa. Yuutuubii mataa ofii qaba. Yuutuubii san keessa seentanii immoo wantoota inni garaagaraa hojjetu laaluuf laaluu qabdanii fi maaliif jechaadha. Ijoollee mucaa akkanatti lafaa ol dhufaa kana jechaadha. Maaliif wanta baay'ee danda'a. Takka lama jedheetiin isinitti himuu hin danda'u waan inni hojjetu jechaadha. Garuu sappoorti nama godha beera. Sappoortiin hin jiru. Zeeroodha. Maaliif uummata keenya kana bira akkasuma beeknu kana jechaadha. Garaa qooqaatiin kan akkana isin iyyuuf Sappoortima wal bira haa dhaabnuuf yeroo mara kenna yoo isin galeeraa michaadha. Yoo namni waa'ee afaan Oromoo hojjetu maaliif hin laallamneef? Maaliif mooraaliin isaa gadi bu'a? Maaliif gadi bu'a inni? Yoo seentanii isin subscribe gootanii jajjabeessitanii koomentii barreessitanii fi wanta akkanaatu sirraa godhu wanta akkanaa kana sirreeffadhu wanta akkanaa kana immoo barreeffadhu wanta akkanaatu akkana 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 jettanii yoo itti himtan isaafis bareeda taas ni galeeraa michaadha. Garuu nashiidaan tun jechaadha. Wallaahi lazima akkama dhugaa isni dheeraa maaliifu istuudiyoo takka malee wanta namni tokko waan akkana hojjetu isoo istuudiyoo qabaatee isoo istuudiyoo hojjete hoo kana caala hagam takka akka hojjetu gammachuu hin danda'u. Isin galeeraa michaadha. So saniif jecha kara nashiidaa isin dabarsaa. Ammaaf nashiidaa dhageeffannaa walumaan nashiidaa dhageeffannaa achi booda immoo kara itti haasofnutti haasofnaa jecha. Waa'ee yuutuubii mataa isaa irraa jechaadha. Yuutuubii kam akka inni qabu isinitti mul'isaa wanna guutuu isaa ammaaf kara nashiidichaatti achi haa tarru nashiidaa dhageeffataa wantoota tokko tokko immoo ni haasofnaa isin jecha ammaaf kara nashiidaa isin dabarsaa. Boom! Ji'a hundarraa caala kan ta'e Ramadaan kunoo nu dhufee nu jajjabeessuuf ibadaa ji'a qur'aanaa ji'a soomaanaaf gammachuu muslimni hunduu qophaa'ee jira simachuuf muslimni hundi ibaadatti jabaata ammaa harka bal'isee rabbiin kadhata araaramaa. رمضان Ramadaan, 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 Ramadaan. Meeqa Qo'an kan jedhu mee istuudiyoo takka malee wanta akkana hojjetamu jechaadha. Ni maaluma isin dhagaa. Kama dhugaa mee natti himaa jechaadha. Istuudiyoo takka malee, wanta takka malee jechaadha. Ofii isaatti magiraafoon maal fayyadama ree? Magiraafoon illee kan jiraatin jechaadha. Maayikii eerfoonii fayyadamuudhaan jecha istuudiyoo takka malee, wanni takka, wanni istuudiyoo keessa jiru takka osoo keessa hin jiraatin, kompiitara ofii, PC ofii bichaadhaan hojjechuun isaa akkanatti jechaadha. Bira dhaabachuu hin qabne tanii isin mucaa kana. Wanni bira dhaabatanii mallaqa yookaan isin galee raame jechaadha. Mallaqa ni miti. Yookaan immoo yaaduma keessanii bira dhaabadha. Biyaans biyaans yaaduma keessanii bira dhaabadha. Isoo garuu namni tokko afaan Amaaraatiin Itoophiyaa jedhee afaan Oromootiin aga jedhu kana afaan Amaaraatiin hojjete, numarti kennayyuu Oromoodhaan, fakkeenyaaf machaadha. Ani Oromoodhaa garuu bira dhaabadha ani san. Maaliif nama kennaa fi saba keenya maaliif hin gargaaru? Isin wanna kana yeroo marayyuu ma dubbadha, yeroo marayyuu jechaadha, yeroo marayyuu qanii hamaa kana dhageetanii beeku. Garuu kunoo YouTube isaa akkuma asirraa argaa jirtan kana an jiraan yookiin amma asirratti kan jiru kana jechaadha. Zeeshaan Miidiyaa kee akkuma nurratti kana argaa jirra. Zeeshaan Miidiyaa liinkii isaallee jala isinii buusu. Seenaa isin subscribe godha. Zeeshaan Miidiyaa kana jechaadha. Liinkii isaa bakka koomentii isanii jalaan jechaadha. Description sun bakka koomentii isanii jala isin kaaya. Awwaala irratti isinii kaaya. Achuma gattuutanii seentanii subscribe gochuudhaan bira dhaabadhaani wanti inni gadhiisu irratti biyaans biyaans koomentii barreessaa fi laayikii tuqaa fi laayikii hin jajjabeessanaa. Isin galeeraa jechaadha. Namoonni kana bira haa dhaabannu. Nashiidummaa tana osoo hin ta'in jechaadha, inni kana ana kana ajaa'ibsiifatee jechaadha. Istuudiyoo tokko malee wanta kana akkana tattaaffii hojjetaa hin jira. Wallaahi dhazii mucaan kun osoo biyya afaan Amaaraatiin hojjete waan na baay'ee hojjetaa ni hin beekaani, ani waan beekuun isinitti isin galeeraa jechaadha. Editing professional danda'a, wanna marayyuu hin danda'a, seeraan danda'a. Osoo waan Amaaraatiin hojjete haayi ji'a takka keessatti hin tara. Ji'a takka keessatti as hin jiru. Garuu uummata Oromoo nama keennaaf, wanna keennaaf hojjenna jedhetaniin wayita Ramadaanaa waan Ramadaanaa qabate, wayita kaan immoo wantoota nama kolfisiisan, akkasumas wantoota nama barsiisan. Wantoota nama barsiisan viidiyoo isaa jalatti argachuu hin dandeettan. Isin galee wantoota akka saayinsii, seenaa duraanii, maalii maalii hin jecha. Wayita namni miidiyaa tokko afaan Oromootiin banu, yooma isinittuu hin tolin, nam yooma isinittuu hin tolin, like godhii bira tare ittiin kabaltu kaa nama kennaa gargaarii. Uummata akka ittiin kabaltu like ma godhiin bira tare bakka. Like sitti ulfaatti xa godhii subscribe godhiif, isaa kuni bu'aadha. Si galee isa anaa bu'aadha wanni kun. Nullee haga jirru waan tokko isin barsiisaa jirra jechaadha. Waan itti bohaartanillee haa taatu, waanuma ta'e iyyuu haa ta'u, isinillee waan nu bohaarsu subscribe, like waan bira dhaabadha. Bira dhaabadha Zeeshaan Miidiyaa. Kinoo yoo achirratti hin argin argaa jirtan, Zeeshaan Miidiyaa argaa jirtaniin kana deema barreessaa YouTube keessan irratti liinkii illee jala isin jira tuqaa. Jajjabeessaanii kama dhugaa waan na baay'ee hojjechuu danda'amu isaan kun jechaadha. Akka as jalatti nashiidaa koronaan argattan. Kana malee nashiidaan biraa akka koronaa jira. Egaa waan koronaa irratti wanni ta'e jechaadha. Saniifuu jechaadha, sanillee dhageeffadha. Hin argitanii mee. Sunillee istuudiyoo tokko malee hojjetame jechaadha. Amma bakka dhaaba irraatti isinii fufaa. Kanaafuu kanuma isinitti himuu fi mee ka itti aanu immoo maal jedhaa? Meeqatu jira lubbuun kan ittiin qaqqabiin, nuu filatenni ittiin nun gaheera Rabbiin. Ramadaan shayxaanaa hidhee ibaadan nu jajjabeessuuf, kasaraa malee akka nuti fayyadamnuuf. Ramadaan nuu fidee dhufee rahmataa fi araaramaa, najaa nuu baasuuf azaba guyyaa qiyaamaa. Ramadaan ji'oota hedduuf warroonni hawaa turtanii, muslim muslimaat baga itti gettanii. Ramadaan ibaadaa godhuuf hunduu masjidan naanna'u, akkatiin deemne cufti muslimaa kan hawwu. Ramadaan, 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 Ramadaan. Kan keessa bu'e Ramadaan Qur'aanni kennaa, Ramadaan jecha Rabbiiti, Ramadaan qajeelchaa kennaa. Ramadaan ji'a rahmataa, Ramadaan ji'a baarakaa, Ramadaan khayrii barbaannaan, Ramadaan ni qabdaa harkaa, Ramadaan ji'a qur'aanaa, Ramadaan ji'a zikriidhaa, Ramadaan karraa deebinuu, Ramadaan hunda diliidhaa, Ramadaan, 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 Ramadaan. Ramadan Mubarak. Ramadaan Mubaarak boroo siif illee jechaadha. So argitanii argitanii jechaadha, wanta baay'ee nama ajaa'ibsiisu, wanta baay'ee nama dinqisiisuudha. Istoolii tokko malee namni wanta akkanaa hojjechuun jechaadha. So afaan Oromootiin ta'uu baatee hamaa afaan biyya biraatiin ta'e yoona Senegalee haramchaa biyyoon kun garuu erga gadhiifame, erga Ramadaan guuta guyyaa awwaala immoo yoo gadhiifame viidiyoon kun jechaadha. Hanga ammaatti bichaa nama meeqa gadhiifame? Nama 300 foyi ilaalee. Baay'ee waan nama ajaa'iba, baay'ee kana nama ajaa'iba akka. Namni akkamitti waan taadhaa aartii Oromoo fi wantoota garaagaraa haa guddisu. Yoo viewn akkana ka jiraatu, yoo likeiin xiqqaatu. Senegalee jechaadha, inni biyaans wanta akka ittiin baasne waan kanatti jechaadha, garuu wanti inni hojjetu baay'ee nama ajaa'ibsa. Isoo garuu waan kana support gootanii mucaan kun istuudiyoo deemee wanta akkana akkanaa wanta bareedu hojjechuu danda'a. Kana akka godhu immoo nuyi maallaqaan osoo hin ta'in subscribe gochuudhaan ittiin kafaltan ka'a. Gisee eebba takka itti deemnee isinitti himu isin reeraa jechaadha. Ka Oromoo marayyuu kiyyar ta'ee, ka Oromoo marayyuu numarti kennayyuu anama kara kiyyaan fakkeenyaaf natti toluu abaatu jechaadha. YouTubeii Oromoo argee nan biran taru. Maaliif? Waan ofii kiyyaa hojjedhuuf hin beeka waa'ee sanii jechaadha. Akkamitti nam tokko akka viidiyoo tokko hojjetee fidu hin beeka. Isin galeeraa jechaadha. Asumaanuu meeqa ittiin hojjetadha. Ramadaana yeroo keessa yeroo isin galeeraa jechaadha. Yeroo Ramadaana tana keerii ittiin hojjetadha, wanta akkana akkanaa nan ta'uu godhu. Keerii wanta akka ittiin qabaltan kaa keerii ittiin hojjetadha. Wanta akka ittiin godhu. Subscribe gootee keerii hojjetta, tunillee keerii dhasiif. Yoo ta'e ittiin beeyin jechaadha. So argitanii argitanii Vizeeshaan miidiyaan akka ajaa'ibaatti isin hojjetee jira jechaadha. Akka ajaa'ibaatti dhaggeeffatanii argitanii kan koronaallee YouTubeii isaa jala seenuudhaan wantoota baay'ee argachuu hin dandeettan. Kan dhugaa isinitti himaa, diraamota adda addaa, akkasumas wanta biyyi irra jirtu, wantoota biyyi garaagaraa irra jirtu, zeenaa haaraa haaraa, oduu haaraa haaraa jettanii jechaadha argachuu hin dandeettan. Mee waanuma isiniin jedhu tana godhaatin mee biyaans subscribe maal isaa qarayyoo kaama 500 ta'u 1000 guutaafi. Mee qara 600 yoo ta'ullee 1000 guutaafi. Bakka namni viidiyoo kan ilaalaa jirtan marti keessanuu jechaadha. Namni viidiyoo kan ilaaltan biyaans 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 uummata akka ittiin qabaltanii seenaa tuqaa fi ilaalaa fi uummata akka ittiin qabaltanii. Haga dandeettanii share godhaa, walii share godhaa, walaa jabeessu nuni marti kennee jechaadha. Akkasumas Ramadaana bakka ittiin isin gahee jechaa malee deebi'atan jechaadha. Galatoma, oduu isinitti hin baay'isu, amma lulluu qillee nu geetee irratti galeera jechaadha. Sa'a 18 somnaa akka rabbi nu ergate jechaadha. Kanaafuu lulluuqii tana lulluuqannaa, akkasumas wantoota garaagaraa qabanii isinii adda addaa oduu haaromii, wantoota koomedii akka adda addaa yoo jiraatanii jechaadha. Akkuma beekamu isin bohaarsuudhaan qophii kiyaan karaa fixadhee jira. Isin tun bira daawwachuu dide malee wantoota garaagaraa na aarsan illee garuu jechaadha. Afoo na illaa afootu illaa isinii godheera. Wallaahi billaahi isinii godhuun kun isinii godhe. So anamma dadhabee afaan na gogee jira. Giddima kanaan ni dhiimu muuxataadha beetanii. Kanaafuu galatoma, ulfaadhaa. Zeeshaan miidiyaa deemaa subscribe godhaa kennas, akkasumas jechaadha wantoonni YouTubeii kiyyaaf haaraa taatan hundi keessanuu jechaadha wantoota adda ajaa'iba ajaa'ibaa jechaadha. Ajaa'iba ajaa'ibaa Ramadaana boodaan isin gadhiisuu eegala. Wantoota reaction, wantoota garaagaraa jechaadha. Akka itti bohaartan akka ajaa'ibaa ta'eetiin abdii qaba, maaliif jechaadha wanta baay'ee karoorfadheetiin hin jira. Ramadaana booda walitti deebinaa jechaadha karaa sanii jechaadha. Kanaafuu warroonni YouTubeii haafis haaraa taatan subscribe gochuudhaan nu bira dhaabbadhaa, nu faana dhaabbadhaa, akka qabdanis ka qara subscribe gootanis like gochuudhaan, share gochuudhaan hiriyoota keessa waliin gayaa isin jechaatiin hin galatoma, ulfaadhaa. Ramadaana gaarii fi lulluqqi gaarii isinii haa taatu jechaatiin hin jechaadha. Haga yeroo ta'an walitti deemuunis nagaarra naa turaa, killeedhaan biyya uummata shiroo nyaatee sun faffatu hoo uummata mul'iin seensaati isin jechaa isinii galeeraa jechaadha. Galatoomaa, amma sana deebi'eetiin jechaadha. Ol dhayaa gad dhayaa, galatoomaa. Ciao! Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Record.